Ashamaa ashamaa, harka fuune, akkam jirtu? Nagaan idduma jirtanitti isiniif haa ta'u. Har'a yaada gabaabaa fudhadhee dhiyaadheen jira. Yaadi koonnee tokkoffaan waa'ee Itoophiyaatiif waa'ee Habashaa. Kana lamaan irratti yaada gabaabaa fudhadhee dhiyaadheera. Na dhaggeeffadhaatii TPLF TV TPLF fi TV OPDOtiif share naa godhaafi. Lafa jiranitti namni hundumtuu akka dhaggeeffatu hin barbaada. Har'aan kana ilmaan Habashaa akaakayyuun Milinik waan isheen irratti gochaa jirtu. Mee ilaalaa, waanuma isin argaa jirtanidha Feesbuukii kanarratti dubbiidhumaan nan jalqabaa jira. Irraa butuun dhufne, ani immoo yaada walgahii Landan irratti geggeeffame sana jabeessuun dhufe. Itoophiyaatti battanaallechiisa kan jedhu sana itti dabaluun dhufe malee irraa hir'isuun dhufne. Akka Oromoo tokkootti jechuudha. Bishaan Maqalee isin dhunne, bishaan Goojjamii isin dhunne. Bishaan Oromoon dhugee, bishaanuma Oromiyaa keessatti dhaladhes, achumatti kan guddadhes. Kanaafiyyuu har'a warri achas baatanii bishaan Amaaraa dhugeera, intala Habashaa fuudheera, ilma Habashaatti heerumeera jettee achas baatee nu sodaachistu achumatti nurraa bu'aa ga'a. Har'aan kana kan nu miidhaa jiru akaakayyuu Milinikii Tigiree. Jaallattanis jibbitanis kan kaleessaan dubbanne nuti, kan isin waggaa 150 ol nu duratti taphattanii hin dubbanne nuti. Har'a achas baatanii Oromoon jecha tokko dubbatee mataan isin dhukkube, ani immoo akka garaa isin ciniinuttan isinitti hima har'a. Mataa duwwaa dhukkubuun isin hin baasu. Akka garaa isin ciniinutti, akka dugda isin dhukkubsutti, akka isin duutanitti isinitti haasa'an immoo har'a. Habashaani yoomiyyuu Oromoodhaaf wajjin nyaatte wajjiniin dhugdi malee takkaa rafteef hin bultu. Gaafa Oromoo ilma Oromoo tokko jecha tokko dubbatu jecha 1000 fuutanii mataadhaatti naannoftu. Habashaan afaan kana hiikaa fi adaraa keessan. Kaleessa maal akka turtan, ilmaan Oromoo irratti waggaa meeqa akka garbummaa jalatti ilmaan Oromoo garboonfattan hin beektu. Har'as nu garboonfachuu yaaddu taanaan booddeetti hafoodha isin. Yoomiyyuu taanaan Oromoon ofiin of bulchaa, mirga abbaa biyyummaa isaatii ofii isaatii deeffata malee qabsoo Oromootti kan dhufee dabalames, kan nu kadhatee nutti dabalames isin malee ilmi Oromoo tokko biyya keessan dhufee waan isin kadhate tokko iyyuu hin qabu. Kadhattuu ta'ee kan dhufe isin. Kana booda immoo nu ashkarii keenya iyyuu isin hin godhannu nuti. Ashkareeyyuu isin hin godhadhu. Ani akka kootti, akka Oromoo tokkotti ashkareeyyuu isin godhachuu hin barbaadu kana booddee. Cirumaan ijaan argaa isin hin barbaannu malee. Galaa lafa barbaaddanitti dhaqaati. Siidaa Milinikii fudhadhuuti achi Goondaree keetti, achi Maqalee keetti fudhadhuuti haa xaa'i nurraa. Kan dhufee mataa nu dhuphisaa jiru isin malee. Wanta tokko wanta jettan illee hin beektan. Sila dhimma kee ilma Habashaa fuute, sila dhimma kee intala Habashaatti heerumte, Habashaan dhimma kee walirraa fuffuute, walirraa horte, kan Oromootti dhuftee daangaa dabarte. Kanaaf waan wal sodaannu tokko illee hin qabnu. Kaleessa kan harma keenya mure isiniidha. Har'a nuti warra of hin beekne, Oromoo of hin beeknetu isinii wajjiniin hiriira bahe malee iyyuu Oromoon nu qulqulluun lafatti hafee jira ishee. Waan tokko waan inni isinirraa butu tokko illee hin qabu. Waan sila ilma Tigireetti heerumteef intalli Oromoo tokko, waan sila ilmi Oromoo tokko intala Habashaa keessanii fuudhee fi Oromoon taatani. Waan Oromiyaa keessatti dhuftee kadhattuu taatee nutti galtee sooromteefis immoo Oromoo miti isin. Ilmaan guddifachaadhaan nutti galeetu ammataa nu naannessa Feesbuuk irratti ba'e. Isiniif jiraachuu hin dandeenyu moo isiniif waa'ee qabsoo Oromoo geggeessuu hin dandeenyu nuti? Sabboonaan Oromoo tokko gaafa chabbee dubbatu isin Jawaariin nyaachuu barbaaddan. Jawaarii yoo ta'e ija saba miiliyoona 45 duratti kan jaallatamudha. Oromoo qofa duratti yoo jaallatamummaa qabaate iyyuu jechuudha. Nama hamma kana jaallata. Oromoo hamma kana jaallata. Jaallattuu jibbitus Habashaan immoo diqaalaa Milinikiiti isin. Wanta nagootan tokko illee hin qabdan. Lafa dhuftan baraa dura. Itoophiyaa yoo taate immoo hin bittinneessina, hin bittinneessina. Itoophiyaa bittinneessinu malee immoo Oromiyaan hin bilisoomtu. Yoomiyyuu taanaan Itoophiyaa bittinneessina gaafa jennu sabaaf sablammii biyyattii keessaa booressina miti nuti. Kaayyoo mootummaa wayyaanee achi keessatti baafattee jirtuu fi ilma mootummaa wayyaanee, ilma wayyaanee, ilma Habashaa haadha seemuma bittinneessina gaa. Kana beeku isinirra jiraata. Hin bittinneessine taanaan akkamiin miillaan deebinee Oromiyaatti galla jechuu barbaadaniiti ree? Booressinee booromna malee. Barbadeessinee barbadoomna malee. Wanti tolatti taatu tokkollee hin jirtu. Jechi isin har'a jettan immoo qabsoo Oromoo fuulduratti jabeessa malee waan booddeetti deebisu tokkollee hin qabu. Ilmaan Oromoo isin abdatee qabsootti hin seenne. Isintu dhufe nutti. Tuttuqxanii nu kaastu isintu. Utuu nu gara keessan hin dhufin gara keenya dhuftan jalqabaaf kaanaan. Eenyutu isin barbaacha dhufe? Isintu nu barbaacha dhufe. Har'a. Har'a gaafa Oromoon tokko maqaa tokko kaasee dubbatu, waan tokko kaasee dubbatu akkam dubbata? Nu giddiidhaan Habashaa taanaa? Nu Habashaa miti, nu Oromoodha. Nu Itoophiyaa miti, nu Oromiyaadha. Oromiyaadhaaf du'aarraa, Oromiyaadhaaf wareegamaa jirra. Itoophiyaa keessan fudhaati Maqaleetti galaa. Itoophiyaa keessan nurraa kutadhaa deemaa. Nu Oromiyaa yoo cittees Oromiyaan of dandeessi. Oromoon of danda'a. Saba bal'aadha. Seenaa bal'aa qabna nuti. Oromiyaa abdattaniiti kan qabsootti seentan isintu malee nuyi Habashaa keessan, Itoophiyaa keessan abdannee miti kan qabsootti seenne. Kara Itoophiyaa hin bittinneessina, hin bittinneessina. Itoophiyaan hin bittinnoofti, hin barbadeessina bakka. Waan fiddan tokkollee hin qabdan. Galatoomaa, kutaa lammaffaadhaan walitti dhiyaanna. Share naaf godhaa.